irbuu shinnigaa kan alagaan qoqqoodee oliif gad nu ariitu dhiigaan tokkummaa labsee jaal magarsaa bariitu amantaa fi kutaadhaan wal qoqqoodnee gandaanii oromummaadhaaf baane lakki hin baanu addaanii gargar hin faffacaanu akka ilmaan bohaatti kiristaanaaf muslimaan nun baasinaa qoofatti dameen isaa bal'atee ga'us gamaaf gamana hiddaaf jirmi tokkicha adda hin sa'inaan amana warri kaabaaf kibbaa inni bahaaf lixaa oromoon tokkichuma abadan hin qoqqoodamu bakkumatti nu fixaa qaama isaatiin du'u tokko dhaabbatee hin sirbu jedhanii ejjennoodhaan waliif seenan irbuu heera tokkummaa sabaa dhiigaaf lafeen tumanii warra boolla tokkotti shinniiggatti dhumanii irbuu shinniiggaan baana ebla 15 guyyaa goototni oromoo seenaa dalagansanii si yaadachiisuu yaalaa atis ni beekta tarii bara hoogganaa ture gootni magarsaa barii imala dhimma sabaaf qabsoof karaa bu'anii guyyaa jaallan qaqqaaliin 11 ta'anii bakkumatti du'anii alagaan alagumaa kokkolfaan nama ganti Somaaliitu nyaate jaal muhe abdootiif jaal yukaasuu banti kan dhugaaf dhaabbate haqarra hin goru jaal gadaa gammadaaf jaal daddachoo boruu kaayyootu walitti hidhee hin qoqqoodne baalaani jaal faafam dooyyootiif jaal magarrii galaanii kan alagaan qoqqooddee oliif gad nu ariitu dhiigaan nu tokkoomsanii jaal abbooma mitikkuuf jaal magarsaa bariitu daddachoo mul'ataa falmataa irranaa aarsaa lubbuu baasan yaadaanis siif anaa of qofaaf hin jiraannu akka hamtuuf tokkotti jedhanii 11 dhuman bakka tokkotti gabrummaa irra duuti caaluu warra hubatan warra dungoonuuf ta'uun ofii jiraachuuf gubatan warra dungoonuuf ta'uun ofii jiraachuuf gubatan tokkummaa oromummaaf warra nuuf baasan aarsaa jecha kamiin filadheen danda'ee isaan faarsaa bara hedduuf dhokate seenaan keessan golatti wareegaan har'a geenye malee miti tolatti gammoojjii shinniggaatii osoo hin qabaatin cubbuu haqaaf haqa qamanii warra nuuf laatan lubbuu kutaa fi amantarraa eenyummaa caalchisanii tokkummaa dhiigaa jaraan labata dhaalchisanii qaroon hararra ta'ee egereedhaaf akeekaa osoo isaan nuuf hin duune har'a hin jiraannu beekaa osoo isaan nuuf hin duune har'a hin jiraannu beekaa alagaan nu facaastee akka sangaa sadeeni qofa qofaan nu nyaatti har'a silaa gadheeni akka golgaa lafaa lukkuun galtu qoottitti kutaadhaan faffacaanee galla gandaaf qoottitti silaa sirna moofaadhaan alagaadhaaf sagannaa fayyaa olii gaddinee dhibee walii ragannaa akka fardaa hin gulufnu akka qocaatti rannaa osoo jarri nun duune amantaan wal cirannaa kutaa birarra teenyee keenya hin jennu finfinne dhiigaan fufsiisanii fi firooma addaan hin cinne jaraatu aarsaa lubbuun ofiyyuu nu barsiise dhiigaan walitti hidhamuun dhaloota agarsiise kan lammiif hin jiraanne namummaa hin qabu qoota kanaafuu leellifannaa sagalee ol kaafnee goota jaraafuu qomaa dhiibnee oromummaan dhaadannaa goota keenya mara wagga waggaadhaa miti guyyaa yaadannaa goota keenya mara wagga waggaa miti guyyaa yaadannaa goonni dhugaaf jiraatu balfaaf xuraawaa dheessee du'ee seenaan hin jiraata dhugaatu boolla geesse shiraan dhabamullee lubbuun isaa qaalii seenaa isaa haguuguuf godhamullee yaali fooniin mitii kansaa jireenyi isaa sirrii seenaadhaan jiraata seenaa hin moo'u shirrii seenaadhaan jiraata seenaa hin moo'u shirrii dalagaa isaa kaleessaatu dhalootaaf dungoo ibsaa qubeewwan maqaa isaatu oromoo garaachi ibsaa akka nama jirutti ol kaa'ee gadi hin bu'u seenaa uumee jiraata goonni yoomuu hin du'u gootummaa kan ibsu hojii isaantu agarsiisa seenaa isaanii baruuf seenaa isaanii dubbisa goonni yeroo du'u biyya isaatiif du'a hogguu isaan yaadannaa yaadannoo isaanii garaan nu boo'a anaa fi atis akka isaanii haa taanu seenaanuus hojjannee biyyaaf haa baanu akka gootota keenyaa jabaattee jiraachuu qabsoo saba ofiitiif lubburra jaalachuu lubbuun shinniiggaa oromoof wabiidha amantaan jiraachuu hundumaaf gaariidha xurreewwan gootawwanii nutis irra adeemna
akka warra duraa nutis ni tokkoomna. Gammoojjii Somaalee keessatti dhiiganii maqaa Oromoota hunda ol fuudhanii amantaa wal qoonnee kophaa hin jiraannu kaayyoo deemnuuf malee addaan hin baanu jechuun wareegaman gootonni sun martuu xurree keessan malee xurreen biraan jirtu. Xurree keessan malee xurreen biraan jirtu. Arrallee hin dhaabnu gootota kaayyoo isaanii falmachaati jirra hin dhaabnu addaanii. Bakka guddaa qabdu onnee sabaa biraa isin hin dagannu sabni guddaan jira. Yaadannoo guyyaadhaa waggaa gara waggaa ebla 15 yaadannoo shinniiggaa ebla 15 yaadannoo shinniiggaa.